Kana booda ollaanii irraa mana dhabdaniif hidhaa waggaa afurii natti murtaa'ee waan jiruudhaaf sababni hidhaan kun natti murtaa'ee jiruuf immoo obboleettiin koo quxisuu yeroo darbe ani isin waliin barsiise guyyaa har'aa kana obboleettiin koo isheen quxisuun kilooreksii kana dhugdee jirti. Kanaaf akka seera biyya Joordaanitti immoo namni tokko lubbuu isaatii yoo murteesse hidhaatu isatti murtaa'a jechuudha. Kanaafiyyuu ishee amma hospitaala galchee dhufee tan dhokadhee viidiyoo kana isiniif waraabaa jira waan ta'eef viidiyoo kana waraabuu kanan barbaadee fi viidiyoon kun waan nama barsiisa jedhee waraabaa jira ta'uu hin taane booda maatiin keenya sagalee nuu ta'a ijoolleen keenya baddeedhanii akka isaan siniin dhiphisneefanii viidiyoo kana walii galaaf hojjechaa jira jechuudha. Kanaafiyyuu maaliif ati immoo wajjin hidhamtaa isheetoo dhuge yoo jettan immoo maqaa kootiin dhufte anatu fide obboleettii koo kana jechuudha. Nan hojjedha itti nan ishee fide as geessee garuu haalli jireenya biyya ormaa gaafa isheetti ulfaatu murtoo mataa ishee irratti fudhattee jirti. Haa ta'uyyuu malee amma lubbuu ishee walii jira. Kanaafiyyuu garaacha ishee keessa waan jiru miicanii fi amma hospitaala ciisaa jirti. Meeshaan fudhadha jedheetan fiigee dhufe sumaan viidiyoo kana isinii waraabuudhaafan dhufe maaliif booda poolisoonni bilbila kanas markaafu booda silkii keenya nu harkaa fuudhu waan ta'eedhaaf oolaanii fayyadamuun isin danda'u. Kanaafiyyuu hamma isinii danda'ametti kadhannaa keessaniin nu yaadadhaa. Egaa maal jechuun barbaade gaafa haalli isinitti ulfaatu jireenyi biyya ormaa gaafa ulfaatu ofirratti murtoon fudhatina ila yoo waan barbaade iyyuu ta'e yoo isinitti ulfaate iyyuu hamma isinii danda'ametti cichaa jabaadhaati yoo isinii danda'amne immoo gara biyya keessaniitti galaa malee hojjechuuf kaayyoof manaa baatanii lubbuu keessaniin balleessina. Kanaafiyyuu jireenyi biyya ormaa immoo ulfaataadha. Salphaadha jedhanii yoo isin fidan ta'e salphaadha jechuu dhageessan ta'e sobadhaanni. Waan sobaan dhagayina. Kanaafiyyuu jireenyi biyya ormaa ulfaataadha. Jireenya addunyaa kanaa immoo yoo jabaatte malee yoo jabaachuu dhaabatte sitti jabaatee maka kana lubbuu keetti murtoo akka itti fudhattu si taasisaa jechuudha. Ani namootaaf barnoota gaggaariin kennu garuu obboleettiin koo immoo isaan barsiisuun ooluu hin dandeenye. Kanaafiyyuu walumaa galatti baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja guyyaa tokkollee karoorri koo kanaa ta'a jedhee yaadeen beeku. Kanaafiyyuu kaayyoon kun ni jalqaba isan gara addunyaa kanaatti dhufee injifadhee darbuudha. Dideen jiraachaa jira malee chaalenjiin akkanatti ulfaatu yoo danda'u dhuguma isinitti kanani lubbuudhaan jiraadhu namni baay'een hin du'aa jedhee gaafa yaadu baay'een dinqisiifadha. Sababaan gadda koo baasee isinitti mul'isanneef hin argitan malee jechuudha. Xiqqummaa makoorraa kaasee jireenyi koof chaalenjiin kan guute qofadha. Ta'us immoo chaalenjiidhaaf hamma oonaatti harka kennee guyyaa tokkitti illee hin beeku. Dideen gara fuulduraatti adeema. Kanaafiyyuu jireenya addunyaa kanarraa diddee gara fuulduraatti yoo deemte malee hiitee si qabdee lubbuu keessa harkaa fuudhu barbaade. Kanaafiyyuu walumaa galatti kadhata keessaniin nu yaadadhaan isiniin jedha ulfaadhaa isin jaalladha yeroo kamiyyuu keessa koo jirtu.